بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبيه ورسوله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota darsii kennaa, Rabbii nagayaan torbaaniin ga'ee waliin nu deebisee alhamdulillahi rabbil aalamiin jedha. Darsii kennaa kitaaba Buluugul Maraamii ka jalqabne, yoo Rabbi jedhe hadha kutaa arfaffaa qabannee isinii dhiyaanneerra. Warra waan barateef waan barsiisutti fayyadamu hunda Rabbi nu haa taasisu jedha. Insha Allah gara barumsa kennaatitti kallattimaan deebina. Baabul wuduu'i. Adha baabni nu qaraanu baaba wuduu'aati. Wuduu'a jechuun kun waawiin tun fatatti deebitee wuduu'a yoo ta'e ifnana jechuu. Akiid namni gaafa xahaarate, gaafa dhiqate, gaafa qulqullaa'ee ni addaata. Namni yoo xuraa'e gurraachata malee. Na'am, gurraachina jennaan ka bifaa osoo hin taanin kaan ka bifaa Rabbitu namaa kenna jechuudha. Wudu'a jechuun shari'aa Islaamaa keessatti bakka guddaa qaba. Hadiisaan Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam manfasaa salaanni hin jiru limanfasaa hattaa yatawadda'a jedhan. Rabbiin salaata namicha dhuufee hin qeebalu wudu'atu malee ee jedhan. Rabbiin illee Qur'aanaan maal jedhe? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu idhaa qumtum ila salaati faghsiluu akka jedhe. Yaa warra Rabbitti amantan, yoo salaataaf dhaabattan weessadhaa, wudu'adhaa nuun jedhe jechuudha. Kanaaf wuduun Islaama keessatti iddoo guddaa qabaa jechuudha. Wudu'a jechuun salaataaf dhiqachuudha. Insha Allah kaan badhinnaan baaba keessatti argannaa. Baay'inaan irraa haasa'uuf yeroon nu kennamtu gabaabduu waan taateef yeroo gabaabduu teennatti fayyadamna jechuudha. عن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال: لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك مع كل وضوء. اخرجه مالك واحمد والنسائي وصححه ابن خزيمه وذكره البخاري تعليقا. حديث كان أبي هريرة وديسه. سينا أبي هريرة تناندر الراد بنيرة عبد الرحمن ابن صخري مقان إسا irra jumhurri garasitti deeme. Abdurrahmaan nama seenaa guddaa qabu. Seenaa isaa tana durallee waan himneef gabaabsineetuma bira lufnaa. Gabaabinnumaan nama hadiisan sirrii hedduu baaseeru jechuudha. Ergamaa Rabbii irraa odeessee, ergamaan Rabbii jedhanii ja: lawlaa an ashukka alaa ummatii, ummata kiyyarratti jabeessaa sodaachuu odoo baadhe jedhan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, la'amartuhum, silaa isaan ajaja, biswaaki, rigaa rigachutti isaan ajaja, ma'a kulli wudu'in, inda kulli wudu'in aw inda kulli salaatin jechu. Maruma adada wadu'ataniin yookaan adaduma salaataniin akka siwaaka siwaakatan, rigaadhaan ilkaan ufii akka rigatanitti silaa ajaja. Bakka hundatti munni rigaadhaa kun hin argamu. Ummata irratti akka jabaatinaa jedhee sodaadhe malee ee jedhan. Sunnaa jaba jechutti deemanii nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam ni jaalatu. Hadiisa birootiin rigaan jedhan suwaakni afaaniifillee qulqullinna, Rabbi biratti illee jaalala fida. Hadiisni kun da'iifallee ta'u ka biroo sahiihatu jira jechuudha. Kanaaf rigaa rigachuun jaalatamaadha akkaan jechuudha. Baarakallahu fiikum. Hadiisa kana eentu odeessee? Akhrajahu Maalik, Maalikitu odeessee, wa Ahmad, Ahmad illee, Imaamu Ahmad illee odeessee jira. Akkasuma Nasaayiin illee sahiha jedheen Ibnu Khuzeymaan. Bukaariin ammoo ni rarraase. Rarraasaan Bukaariidha. Hin miidhu hadiisa jechuudha. Laa yadurru, guddaan miidhuu jechuudha. Waan Humraana mawlaa Usmaan Humraaniin irraa odeessan. Humraaniin kun ilma Abaanii jedhanii yaamanii, ataqamaa Usmaaniiti. Na'am, anna Usmaana da'aa biwuduu'in, Usmaan bishaan wudu'aatii waamate, bishaan wudu'aa naa fidaa jedhe. Fagasala kaffeeyhi, kallattimaan gara wudu'aatitti seenne. Am Usmaan shanacha ufii ni dhiqate. Salaasan jechuun shanacha jechuun quba kanniin shanacha kana lamaan jechu, harka kanniin yeroo sadi dhiqatee jechu. Salaasa marraatin, harka ufii yeroo sadi dhiqate. Na'am, summa tamadmada, deebi'ee lulluuqate. Eega harka dhiqatee ka'ee bishaan harka buufatee afaan ufii lulluuqate jechuudha. Afaanin lulluuqate bishaan saniin. Wastanshaqa, akkasuma istinshaaqaa jechuun funyaanitti ol fudhachuu kana istinshaaqaa jedhanii, funyaanitti illee ol fudhate. Wastansara, gadi deebise. Summa gasala, ni dhiqate, wajhahu, fuula ufii, salaasa marraatin, yeroo sadi. Harka shanachaan jalqabee afaan lulluuqatee, funyaanitti ol fudhatee gad deebisee, fuula ufiillee yeroo sadi dhiqate. Na'am. Summa gasala yadahu lyumnaa, harka ufii ka mirgaallee ni dhiqatee, ciqilee jechuudha. Ilal maraafiq, hamma ciqiliffata tanaatitti. Salaasa marraatin, ilal mirfaqi jechuu kana ma'al mirfaqii jedhaniin, ciqilema waliinii jedhaniin. Haga ciqilee yoo ta'e ciqileen hafaa jira. Qaayidaa irraa gogaan bakka kanaa kanamaa kun bishaan lufuu dhoogga, walitti akkana qoocaccaa'e. Saniif akkana godhanii irra naannessanii hadiisni jedhulleen dhufa. Iddoo kana ilaa tana ma'atti deebisnee ciqilema waliinii jennaan jechuudha. Salaasa marraatiin, yeroo sadii. Summa yusraa misla zaalik, bitaallee yeroo sadi akkuma sanitti dhiqate jechuudha. Summa masaha bira'sihii, mataa ufii quyyifatee jee Usmaan. Summa gasala rijlahu, miila ufiillee ni dhiqate. Mataa ufii gizema tokko quyyifate. Bakka kanatti jechuudha, asitti lama ka jedhan argine, hadiisa birootiin hin dhufa insha Allah. Achi booda miila ufii dhiqate, liyumnaa, ka mirgaa yeroo sadi dhiqate. Ilal ka'been, hanga kiyyoo yookaan kullumsa miila namaa irra jiru ka bitaan mirgaanillee jiru kana haga achiin bahu, iddoo surree itti islaamni hidhatu san jechuudha. Salaasa marraatiin, yeroo sadi. Summa yusraa, bitaallee, misla zaalika, akkuma san. Summa qaalan jedhe: ra'aytu rasuula Allaahi sallallahu alayhi wasallam tawadda'a, ergamaa Rabbii argee ka wadda'atu, nahwa wuduu'i haadha, akka wuduu'a kiyyaa kanatti. Muttafaqun alayhi, hadiisa Bukaarii Muslimtu odeesse jechuudha. نعم، وعن علي رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، علي نرى أديسني صفة وضوء رسول الراج، قال جده: ومسح برأسه، متى فيني قيفته، واحدة، تكما قيفته. أخرجه أبو داود. خلاف جرا، قرين نما سدي قيفته، لما قيفته اللي كجدو جرا، laakiin takka bicha miti, yeroo lama, yeroo sadiin illee dhufe riwaayaa birootiin jechuudha. Walumaa galattuu asirratti jechaan jechuu barbaade, wuduuni kun sadi sadiitu waajiba moo, tokko tokkotu waajiba moo, lama lamatu waajiba? Gabaabbinumaa hundi isaatu tokko tokkotu waajibaa jennaan. Lama lama sunnaadha, sadi sadi illee sunnaadha. Waajibni tokko qofaa jennaan. Naam. Yoo akkas ta'e hoo, wal keessa oofuunoo, harka fakkeenya yeroo sadi dhiqatee fuula yeroo tokko yoo dhiqate hoo, miila yeroo sadi sadi yoo dhiqate hoo, kaayyoo lama lama dhiqate hoo, laa yadurru, homaa miidhaan qabu jennaan gabaabbinnumatti. Warri hin baqqa'u jedhulleen jira. Yoo sadi godhe sadiinuma haa godhu, yoo lama godhe lama lama haa godhu, yoo tokko godhe tokko tokko haa godhu jechu. Irra waajibni isaa yoo bu'e kun sunna homaa rakkoon fiduu jedhan. Kabraa ammoo yoo yeroo yeroo ta'e hoo amma harka dhiqatee afaan lulluuqatee funyaanii fudhatee fuula dhiqatee ka'ee uduu luka hin dhiqanne ba'ee yoo ture hoo. Warra deebi'ee irra haa deebi'u jedhu jira, warra sanumaan haa taa'u jedhu jira. Guyyaa guutuullee oduu ooleetii irra deebi'u qaba laa. Jidduma jireessa goona sanillee akkan irraaffannetti yoo ta'e haala guddaan turiniin homaa rakkoon fidu wallaahu alam jennaan. Wallaahu alam bissawaab. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنه في صفة وضوء قال نعم akkana jedhe Abdallaahi ilma Zeydii ilma Aasimii kun akkaataa wudu'a rasuulaa irraayi. Wamasaha rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam biraasihi ergamaan rabbii mataa ufii quyyifate. Fa'aqbala gara galchee biyadihi harka ufiitiin wa adbara duubatti illee deebise. Gara galche jechuun duuba kanaa jalqabee afotti deebisee duubat deebise jechuudha inshaallah hadiifni xumuramee hin jiru xumura irratti akkaataa isaa kenna muttafaqun alayhi itti walii galaadha hadiif. Wafi lafzi lahumaa bukaarimaa muslimiin bada'a ni jammare bimuqaddami ra'sihi jalqaba mataa ofiitiin jalqabe quyyifata mataadhaa bishaan asi buufateet asirraa jalqabe jechuudha. Eessa deeme jennaan hattaa dhahaba bihimaa ilaa qafaahu hanga deemutti eessatti hamma quceedhaa jechu asii kaasee hanga asiititti summa raddahumaa deebi'ee afotti deebisee hattaa raja'a ilaa makaan ila almakaan alladhii badaa minhu gara iddoo irraa jalqabeetitti bifa sadii kun akkamiin jennaan amaamaa irraanillee ni ta'a yoo amaamaa maratee jiraate gubbamarra akkana godhee yoo guftaa uffattee jiraatte guftaa irraanillee ni ta'a lammaffaa sadaffaa guftaa maleellee amaamaa maleellee ni ta'a jechuu gabaabbinumatti. Na'am bifa saniin adeemaa jalqabarraa ka jalqabamu jedhamu kanatu irra afdalaa jennaan. Waan Abdillaa ibnu Umar Ibnu Amri radiyallahu anhu fi sifati wuduu'i nabiy. Abdallah ilma Amrii irraa odeessanii akkaataa wudu'a rasuulaa irraa jedhe. Qaalan jedhe summa masaha rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam bira'sihi. Ergamaan Rabbii mataa ofii ni quyyise. Wa adkhala isbaa'ayhi as-sabbaahatayni. Qubbiin ufii lamaan qulqulleessituu tataate. Hadiisa birootiin ammoo sabbaabaallee jedhanii yaamanii Quba hatticha kana jedhaniinillee isatu nama arrabsa. Arrabsaallee jedhaniini akkasuma ammallee rabbiinillee yoo tashahuda ta'an attayyaata irra akkana godhanii saniif sabbaahateenillee jedhaniini walumaa galatti qubbiin keessaa quba kanaan jedhaniin sabbaahateenii kinsira binsiraa wisxa sabbaahaadha tun sabbaabaadha jedhanii yaamanii tun ammoo ibhaama jedhaniin jechuudha. Gurra ufii lamaan ni quyyisee yoo mataa quyyisee deebi'e gurra ufii lamaan quyyisee quba tana lamaan sabbaahateeniin tana lamaan gurra ufii keessa kaayee tanaan ammoo akkana godhe gubbaa irra jechuudha. Fi uzinihi gurra ufii kee wamasaha bi ibhaami abbo guddaa kana yookaan ammoo abbuuddicha jedhaniin naannoo garitti abbo guddaallee jedhaniin abbuuddichaan irra fudhatamaa na fakkaata wallaahu aalam. Ibhaamni quba kana kanaan ammoo gubbaa gurraa alaa zaahira uzneehi akkasitti xaragee jedhan. Bishaan mataaf fudhateen bisaan mataan fudhateen gurrallee sanumaan xarage ka jedhullee jira ka biraa fudhate ka jedhullee jira li'annahu gurriniin mataan tokkomaa tokkichuma gayaaf jennaan wallaahu alam naam. أخرجه أبو داود أبو داود أديسي والنسائي نسائيين اللي وسام بن خزيمة آي أكس نعم وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة راوديسني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم الرب جلان إذا استيقظ أحدكم تكون كيس يو هربا كاتا من نومه يو دمك تكون كيس من نومه هربا في الرأي Maal haa ta'u falyastansir salaasan yeroo sadi funyaanitti bisaan ol fudhatee gad haa deebisu. Fa inna shayxaana yabiitu alaa keyshuumi akka waan iddoo dhabee sujaadaa buufatee keyshuuma namaa keessa rafa shayxaanni kun. Shayxaanatu huursaa kana keessa bula. Kanaaf ganama ganama yoo hirribaa ka'e namni uduu hihiixatu. Uduu aa jedhu haga udu'atee ka'uuf nashaaxan argatu bar. Namallee qajeelcheen kaasisu. Salaamu alaikum salaam waalaikum salaam jedha namaan lola ija keessa. Kanaaf haa funyaan ufii kana keessa bisaan ol fudhatu. Odoo harka illee hin dhiqanne, luka illee hin dhiqanne, fuula illee hin dhiqanne, Rasuulli akka hirribaa ka'eef kanaaf namicha kana ajajanii sheeyxaanatu achi keessa bulaa jedhan. Muttafaqun alayhi, itti olii galaadha hadiisni insha Allah. Wa'anuhu Abi Hureyramarraa odeeffamee, iza istayqaza ahadukum, tokkoon keessan hirribarraa yoo kaatan, min nawmihi, hirribarraa, falaa yagmis yadahu, harka ofii akka hin liccisiifne, fil inaa'i, meeshaa keessa, hattaa yaghsilahaa salaasan, yeroo sadii haga dhiqatutti, fa innahu laa yadrii, hin beeku, eyna baatat yadahu, harki isaa eessa akka bulte. Ajaa'iba hujii sheeyxaana kanaa! Hirribarra keessa namichi harka afaaniin hin qabatu, funyaaniin hin qabatu, gurraan hin qabatu, kunoo as keessa kaayatee rafa kofoo keessa. Kana bakka buleen beeku qulqullinnaafi malee eenyuudhaa miti. Yoo ammoo shakkii wayii ka argamu taate dhiqachuu waajiba yookaan wujuubaa miti jennaan. Muttafaqun alayhi wallafzu limuslim. Insha Allah sagantaa keenya sa'aatiin waan nu ga'eef asumatti dhaabna. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina Muhammadin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.